hojjettaniif immoo kaameraan isaa gaarii yoo ta'u baateyyuu bilbila gaarii yoo qabaattan isiniif baay'ee cannaqamuu qabdan jechuudha. Kuni namoota YouTube automation hojjettaniif ammas isiniin barbaachisu isaan kana fayyadamuu waan biraamoo namoota YouTube automation hojjettaniif illee dirqama isaan kun lamaan qabaachuu qabduun yeroo darbee viidiyoo kana namni tokko YouTube jalqabuu isaatiin dura wantoota torban inni beekuu qabu isinitti himeen ture. YouTube irratti daftanii milkaa'uudhaaf wantoota torban kana yoo beektanii jalqabdan viidiyoo YouTube irratti daftanii milkooftanii isinillee galii argachuu dandeessu. Har'a immoo viidiyoo har'aa keessatti namni tokko bilbila isaa qofa fayyadamee YouTube hojjechuudhaaf meeshaalee akkamitti isa barbaachisu, appiiwwan kamtu isa barbaachisa kan jedhuun isinitti argisiisa. Inni jalqabaa kan isin barbaachisu bilbiladha. Dirqama yaa bilbilumaan hojjettu waan ta'eef bilbila isin barbaachisa. Viidiyoodhaan hojjettu yoo ta'e immoo bilbila kaameraan isaa gaarii ta'e yoo qabaattan gaariidha. Akkasumas immoo Samsung normally Samsung yoo ta'e gaariidha. Samsung fi iPhone isaan kana yoo argattan gaariidha. Isaan alatti immoo Teknoon illee kaameraan isaanii gaarii kan ta'e bilbiloonni gaggaariin jiru. Samsungidhaan alatti illeedha. Kanaaf bilbila kaameraan isaa sirriitti mul'atu yoo qabaattan gaariidha. Namoota YouTube automation hojjettaniif immoo kaameraan isaa gaarii yoo ta'u baateyyuu bilbila gaarii yoo qabaattan isiniif rakkoon qabachuudha. YouTube automation namoonni hojjetan viidiyoowwan garaagaraa bakkoota garaagaraa walitti qabdanii AI waan hojjetan waan akkasii waan hojjettaniif jechuudha. Kanaaf jalqabaa irratti bilbila isin barbaachisa. Bilbila gaarii isaa yoo qabaattan gaariidha. Garuu dirqama YouTube jalqaba yeroo jalqabdanitti wanta guddaa bakka bilbila waan akkasiitiin yaadinaan normally bilbiluma bakka normalidhaan hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Ittaanee kan isin barbaachisu maayikiiwwan muraasa gatii salphaatiin bitaman yoo argattan gaariidha. Garuu immoo maayikii kana yoo dhabdanis immoo bilbila lama fayyadamtanii hojjechuu dandeessu. Bilbila isa tokko akkasitti qabattanii bilbila isa tokkoon immoo kaameraa waraabuu yookaan immoo kallattiidhaan namoota automation hojjettaniif immoo bilbila tokko qofaan iyyuu isin hojjechuu dandeessu. Maaliif sagalee keessanis bilbilichuma waraabdu waan ta'eef isiniif rakkoon qabachuudha. Yoo isinii danda'ame garuu gatii muraasaan jiru yeroo ammaa kanatti maayikiiwwan baay'ee widdee osoo hin taane qarshii xixiqqoodhaan maayikiin bitachuu dandeessan sagaleen sagaleen isaanii kan sirriitti dhaga'amu jiru waan ta'eef isaan fayyadamtanii YouTube jalqabuu ni dandeessu. Ittaanee kan isin barbaachisu laayitiidha. Laayitiinis yeroo ammaa kanatti gatii sasalphaadha. Laayitiiwwan jiru yeroo ammaa kanatti bitachuudhaaf illeedha jechuudha. Kanaaf laayitiiwwan kanneen yoo dandeessan bitachuu dandeessu. Yoo dadhabdanis immoo ofuma keessaniif laayitiiwwan garaagaraa hojjettanii jalqabuu dandeessu. Isaan akkaataa kamiin hojjenna kan jedhu YouTube irra jiru, TikTok irra jira. Laayitii akkaataa kamiin akkasiin qopheeffachuu dandeessan jechuudha. Yoo isinii danda'ame garuu qarshii xixiqqoodhaan jiru yeroo ammaa kanatti laayitiiwwan sanneen bitanii fayyadamuu dandeessu. Dirqama ring laayitii guddaa gatii guddaatti baastanii bituun qabdan jechuudha. Yoo isinii danda'ame immoo isas gochuu ni dandeessu. Namoonni humna hin qabne garuu isa kanaaf baay'ee cannaqamuu qabdan jechuudha. Kuni namoota YouTube automation hojjettaniif ammas isiniin barbaachisu isin laayitii isin barbaadda waan ta'eef jechuudha. Namoota akkasitti kaameraa irratti mul'attanii viidiyoo irratti mul'attanii hojjettan qofaafan isiniin jedhe. Tole meeshaaleen kana akka salphaatti hojjechuudhaaf meeshaalee kanneen yoo qabaattan gaariidha. Bakka wanta biraa wanta adda ta'e wanti isin barbaachisu hin jiru. Yaa teessoo waan akkasii yaa isin iyyuu ni beektu yaada waan ta'eef isaan kanadha. Amma immoo appiiwwan kamtu nu barbaachisa YouTube irratti namni tokko YouTube jalqabuuf YouTube irratti hojjechuudhaaf appiiwwan kamtu nu barbaachisa kan jedhuun immoo amma isinitti argisiisa. Appiiwwan kanneenis yoo isinitti himu ni jalqaba YouTubeidhuma. Appiidhuma YouTube'itti isin barbaachisa. Appii kana Play Store irraa App Store irraa ni argattu. Appiin kun isin barbaachisa. Ittaanii Chrome isin barbaachisa. Google Chrome isin barbaachisa. Isa kanallee buufachuu dandeessu Play Store irraa. Garuu immoo bilbilli keessan yeroo baay'ee bilbilli kamillee Chrome ofirraa qaba. Chrome isin barbaachisa jechuudha. Achirratti login gootanii YouTube Studio kana sirreeffachuudhaaf Google Chrome isin barbaachisa jechuudha. Kan biraa kan isin barbaachisu ani wanta kana dirqama qabaachuu qabdu CapCutidha. CapCutiin viidiyoo keessan edit gochuudhaaf viidiyoo keessan akka barbaadanitti hojjechuudhaaf CapCutiin isin barbaachisa. Kanaaf CapCut immoo namoonni argachuu dandeessan Play Store irraa yookaan App Store irraa kan dhufan yeroo ammaa kanatti baay'een isaanii wantoota fiicharii baay'ee ofirraa hin qabani. Namoota CapCutii barbaadaniif garuu premium kan ta'e yookaan immoo kan fiicharii baay'ee of keessaa qabu ani Telegram irra isinii kaa'uu danda'a. Comment irratti naa barreessaa. Inni kun dirqama isin barbaachisa jechuudha. Kan biraa kan dirqama qabaachuu qabdan Gemini fi ChatGPT isaan kun AI kana dirqama qabaachuu qabdu. Yeroo ammaa kanatti tambanaalee hojjechuudhaaf title description isaan kana fayyadamtu jechuudha. Kan biraa immoo namoota YouTube automation hojjettaniif illee dirqama isaan kun lamaan qabaachuu qabduun isiniin jedha. Kan biraa Psartidha. Psart dirqama qabaachuu qabdu. Namoonni Psart hin qabnes Play Store irraa App Store irraa buufachuu dandeessu. Psartiin immoo namoota tambanaalee keessan edit gootanii ofii keessan hojjechuu barbaadaniif isinii ta'a jechuudha. Canva illee yoo qabaatan gaariidha. Garuu immoo isaan kana Psart, Canva, Gemini fi ChatGPT qofa fayyadamtanii yeroo amma kanatti tambanaalii description isaan kana guutummaan barreessuu waan dandeessaniif
dirqama miti jechuudha. Canva isaan kun dirqama miti. Garuu immoo isin akka YouTuber tokkotti isaan kana yoo qabaattan gaariidha. Namoota bilbila qofaan hojjettaniif isiniin jechaa jira. Sababbiin isaas isaan kana yoo qabaachuu dhaabatan xiqqoo sharakkachuu dandeessu. Yeroo isinitti fudhachuu danda'a jechuudha. Kanaaf appiiwwan kanneen dirqama isin barbaachisu YouTube jalqabuudhaaf yeroo taanutti immoo YouTube akkaataa kamiin akka nuti kareet goonee jalqabnuun isinitti argisiisa. Appiiwwan kanneen erga qopheeffataniin booda viidiyoon keenya irraa kana fakkaata. Appiiwwan ani dagadde immoo isin koomentii irratti na barreessaati. Yeroo taanu isiniif dhiyeessa jechuudha. Isinitti haa tolu.